Raafamee keessi koo gadhumaana de rabbaan kakuu koo an gadi naggaamu. Raafamee keessi koo gadhumaana deemu jira baani kakuu koo an gadi naggaamu. Abdiinani adeema nahema fallaafa. Eeyyeen baga gammaddan jiraatonni magaalaa Finfinnee fi naannoo ishee jiraatan hundumtuu affeeramtanii waldaan dambalii jireenyaa idil addunyaa hundeeffama ishee waggaa 3ffaa yommuu kabajju gammachuu guddaatti dhaga'ame. Maarree sagantaan kun guyyaa gaafa 25 hanga 28tti kan turu yoo ta'u sagantaa kanarratti sagaleen waaqayyoo humnaan hin lallabama, faarfannaadhaan waaqayyoo hin waaqeffama, dhukkubsattootaaf hin kadhatama. Maal kana qofaree garee faarfattoota waldaa sanaatiin waaqayyoon hin waaqeffama. Eeyyeen hundumti keessaniyyuu affeeramtanii jirtu. Bakki itti argama keenya magaalaa Finfinnee kutaa Bulisaa Qeerqoo Masqal Addabaabaayii Egzibishinii dugda duubaan nu argachuu dandeessu. Kanaafuu hundumti keessan sagantaa kanarratti affeeramtanii jirtu. Kottaa nu waliin hirmaattuu eebba kana ta'aa isiniin jedha waldaan dambalii jireenyaa idil addunyaa. Abdiinani adeema nahema fallaafa. Inni gooftaan jedhee maaltu ta'ee lafa. Kan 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 gooftaan jedhee maaltu ta'ee lafa.